Anna rakkadhee biyyaa bahee hojii dhabee taa'ee jira. Maatiin kiyya akkasii naan jettee natti mootiin ture guddaa jalqaba. Sababni miti kana qarshii si kennee jira. Ati barbaadu si gargaara. Ati barbaadu na gaafata. Yoo akkatti jiraatti iddoo kamitti dhufee si gargaaruu fi qophiidha. Sun jedhee ati deemtee garagaltee qarshiidhaan aadaa yaada waatii bittamte gocha akkasii raawwachuun sirriidha. Yeroo ani wanti ati raawwatte suni baay'ee ulfaata si galee garuu halkan tokko osoo hin bulin mana seeraas fidee sanuu eessasii dhabeetta akka beetiin guyyaa tokko bultee baatisanii itti dookumentii haatte garuu kan ishii ganaadha. Cubbuu baay'ee hojjetaa jirti garuu akka ishiin kaabsaniif osoo hin taane akka obboleessii callee uttalu sana osoo hin taane galee maatii haadhaa fi abbaa isaa ishiisan daawwitan. Haadhaaf abbaa ishiisan kabajeeti. Maatii ishii kabajamaadha. Garuu ijoolleen baalagee yoo balleessitee fi maatii isaanii sababa isaaniitiif akkasitti ol qaban. Lamaan isaanii baalagee. Atis baalagee diin baalagee taate sirriin ta'u si galee waan ati barbaadu si gargaaraa ture qarshii illee taatu maalumaaf sababanii fi wanta akkasii raawwachuu yaalte natti miti viidiyoo soorabaa waan ta'e ifa godhu. Sagalee kan kee ol kaasee dubbadhu. Kanaaf viidiyoo soorabaa jira gocha raawwatanii yoo itti gaabbitee jiraatte angaruu ammaa fi sinhiidhu yoo ati adabbii kana waati ammas illee deebi'ee gocha gadhee kana raawwadha jechuudha. Anaa miti anaan fakkeenyaan wanti ta'e darbee ammaan booda of eeggadha waan ta'eef anaaf mucayyoonni gargar baaftanii filatanii gargar baasuun waan keessa kunis gargar baanee jirra. Amma garuu ana osoo hin taane namoota akka kiyyaa lammata irra deebitee wanta kana kan miidhamu miitu. Ifa gadhee sagalee kan kee hin sodaatin waan hattuu waan ta'e hattuu hin sodaatti gocha gadhee. Yoo yaa akkam jirtu hordoftoota keenyaa bakka jirtan nageenya keenya si haa baay'atu. Iba kakak doang kok. Bakka dhiisu gaddinii gaddaa jedhamu. Sagalee kana galchaa waan ta'eef. Yoo yaa akkam jirtu hordoftoonni keenya bakka jirtan nageenyi keenya isiniif haa baay'atu. Akkuma beekamu fileetanii argitanii jirtanii osoo dhiifama gaafadhu na biraa sokkite ani balleessaa tokko hin qabu akka kiyyatti dhugaa itti himuu fi qophaa'ee jiree garuu ishiin dhugaa sanarraa fudhachuu diddee mucaa wajjin na biraa sokkite garuu balleessaa namni tokko erga balleesse dhiifama nama gaafate dhiifama isa fudhachuu qabda garuu balleessaa san namarraa dhaga'u irraa osoo qaamaan na hubattee gaarii ture jedhee yaadaan gabdi. Namni tokko osoo hin balleessini suuraa namni tokkotti ergiraanii fuutti kaateeti gocha akkasii raawwachuun sirriitti jechuudha. Kan baay'ee na gaddisiise. Garuu dubartiin takka gamnoo taate abbaa warraa ishii yoo balleesse yookiin hiriyyaa ishii yoo balleesse qaamni sadaffaa osoo hin galin dhiifama osoo hin gaafatin ta'eeti jireenyi sun itti fufiinsa qabaata. Qaamni sadaffaa yeroo ogguu walakkaa isaanii seeni garuu jireenyi sun diigamaa deema malee wanti ijaaramu jechuudha. Namni balleessa namni dogongoraa garuu dogongora sana hojii dhiifama godhaa osoo deemanii bareeda jedha akka yaada kiyyaatti. An garuu dhiifama godhee dhiifama naa godhi balleessee jira erga akkas ta'eeti balleessee jira dhiifama naa godhi erga viidiyoo ilaalaa hin jiraan miti ishiin viidiyoo hordoftu viidiyoo erga hordofne ta'eeti suuraan mucayyoon itti agarsiifte ilaaltee jecha akkasii dubbachuu hin dandeenye. Ishii erga akkas ta'eeti dhiifama naa gochuu qabdi silaa waqtii viidiyoo kana wanta dhugaa irratti hundooftee dhugamaan wanti suni ani gocha sarraa hodhee jira dhiyoo kan dhugamaan mucaa isa wajjin ciisee jiraadhu wanta dhaabbanta dhugaatii irratti hundooftee na gaafachuu dandeessi. Na cufuus dandeetti yeroo sanitti garuu lafumaa kaatee osoo wanta tokko na hubatin osoo dhugaan jiru bakka jiru osoo hin beekini jireenya isiitiifuu sirriin ta'u jechuudha wanti kun. Akkuma isin koomentii irra jirtanii namoonni tokko tokko ijoollee isaa hiisisiinaan jedhaa turtanii akka namaa hiisisuun hollaallee namni dogongoraa garuu wal dhiibaa wal kuffisuurraa yoo isaan gocha gadhee waan raawwataniif anis gocha gadhee raawwadhaa osoo hin taane wanti nurraa eegamu ilma namaa irraa wanti eegamu maali walitti aaruun kama jiru warra kutuun kama jiru garuu dhiifama osoo walii gochaa deemne amantaan keenyas dhiifama jaalata waan ta'eef isaan dubarri walitti waan akkasii raawwachuu danda'aniif garuu dhiifama walii goona hidhamuu isaanii irraa osoo garuu ijoollee sun balleessiteeti garuu maatiin isaanii osoo homaan beekini rakkoo keessa galanii isaan homaa wanti akkatti wanti isaan ta'an jiran garuu maatiin isaanii rakkoo keessa galanii anuu kana laaleeti qaama seeraatiin barbaachise argee
gocha isaan irratti raawwatan guddaa argee anaaf mucayyoo kana gargar baasan walitti deemuu dandeenya guyyaa tokko. Garuu maatiin kun ishee tana baasuudhaa fi makaraa isaan argan baay'ee waan ta'eef kanumaaf jedhee ani ijoolleen kun akka hidhamne barbaada akka ijatti maaliif dhiifama yoo olii godhanii gaariidha akka amantaattis akka namummaattis dhiifama olii goonee beeknis akka hidhamne barbaada. Mucayyoon beektis ta'uu danda'a yaamee lamaan isaanii iyyuu gocha isaan kana hojjetan maaliif akka walitti gaabban ta'e gaabban. Kanaaf ani mucayyoo sayyaamee jira gocha kana maa raawwattee jedheeti. Garuu dhiifama godhaa dhiifama olii gochuun gaariidha waan ta'eef. Tole kanaaf maal jechuu barbaade nama dhiifama osoo godhee wal uffisuu irraa wal miidhuu irraa gocha gadhee walirra raawwachuu irraa osoo wal gorfannee bareeda. Bu'aan isaan irraa argatan duraan boqochuudhaan isa bu'aan isaan irraa argatan duraan ta'eef namni garuu osoo wal gorfatee waliin jiraatee nama jiraatee jireenya olii yaadetti wal gargaareetu bu'aa qaba malee ana osoo addunyaa kanarraa sokkee bu'aan beetiin irraa argatu hin jiru bu'aan mucayyoo sun irraa argatu. Garuu yoo waa qabaanne wal gargaarraa duuka dhaabannaa wal jajjabeessina. Safuun keenya aadaan keenya duudhaan uummanni keenya aadaan wal barsiisee wal jajjabeessuun amantaan keenya malla cubbuu irratti raawwatinaa cubburraa fagaata. Garuu gochi isaan raawwatanii dogoggoranis beekanis akkas gochuu danda'anii garuu an dhiifamaan darbuufii barbaada. Yoo kan yaadatan ta'e namoonni abbaa shaayyuu jala ajjeesee dhiifama gaafata waan ta'eef garuu ani akka waaqayyotti oolee jira. Garuu oolee erga oolchee maal goota dhiifama gaafachuu dhiifama walii gochuun gaariidha. Kanaaf mucayyoon san yaamee jira qaddistiin dhufaa jirti asitti yaamee jira. Garuu aga danda'ee mucayyoo sanii gargaarsa tokko tokko gargaaraa ture. Garuu wanti isiin akkasii irraa raawwattee afaan ishii irraa dhaga'uu barbaada. Gochi isiin raawwatte afaan ishii irraa dhaga'uu maal jechuu barbaade afaan ishii irraa dhaga'uu barbaada. Gochi isiin raawwatte kana maaliif akkas goote afaan ishii irraa dhaga'uu iyyaa duuba ta'ee dubbachuurraa maaliif akkas godhuu dandeesse garuu itti gaabbuu dandeessi gaabbuu dhabuu dandeessi afaan ishii irraa oleensi biyyaatti qopheessitee yaadee cumaan laallaa dhufaa jettatti fakkaatee barfattee. Beekam. Akkam nagaa? Jirra kun akka tanaa jeeksif jiraatu boolla keessaa ka'ee jira. Haasaa tokko san dubbadhu. Dhugaa gochuu naqaan ibsaa jira waan ta'anii godhe dhugaa dubbachuudha. Qaama isaadha. Guyyaa san kan qaanonni akka hin qaanne godhe. Jechuun Sagalee kan ol qabee haasa'e maal taate maal dhiifama guddaa rabbi. Eshi dhiifama naa jette Balleessee jira. maaliif akkas goote fakkeenyaaf ati ilma namaa irratti gocha akkasii raawwachuun sirriidha. Laksarii. Amantaa kan kee kasin jedhu akka ilaalutti garuu ofirraa qabda. Amantaan kan kee kasin jedhu nama tokko adda diigii nama tokko qoricha baasee ajjeesii yeroo sanii maal jireenya sagaltasin jedhan immoo akkam. Dhugaa gochani godhe balleessee jira ilmi namaa balleessa garuu immoo balleessaan kiyya isa guddaadha. Maaliif jechuun dhiifama bakka dhiifamaan ala wanta tokkollee uumaa wanni siin jechuu qabu tokkollee hin qabu. Dhugaa jireenya kee keessa seenee jireenya kee jeeqee jira. Wannan taane asirratti taasisee jira. Eegeen tarii garuu immoo bakka nama amanuun badaadha beektaa. Wanta kana keessa kan seenaan barbaadeetu miti namatu natti dhiibee isaaf immoo baay'ee rakkoo natti dhaga'amee jira. Uffatitti baay'ee sitti kaffalee jira wanta godhe kana irratti jechuudha. Maaliif ilmi namaa namatti amma kana garaa jabaata jedhee yaadee beeku garuu ofuma irratti taatee jira. Rabbarii dhiifama guddaa kana waa'ee dhiifamaa qofa osoo hin taane namarratti gocha akkasii raawwachuun tokko seeraanis nama adabsiisaa. Seera qofaan miti akka amantaatti illee amantaatti eeyyamni kun gocha gara gocha kanarraa irra deebitee yoo kan raawwatu ta'e garuu akka ati gocha kana raawwattee fi
qaama seeraatiin si barbaachisuu ture. Si galee hidhamtee jennaanii si himti kamii dhabu. Ati teettee mana hidhaatti nyaatta. Maatii kan kee haadha kan kennisu miidhama siif jettee nyaata san deddeebisuudhaaf mana hidhaa kan keessatti. Galee ati dubartiidha. Humni kanaan fiiddee taphattee jireenya kan kee laayifii kan kee osoo hin argin mana hidhaa keessatti dabarsuurra kan akka ati gadhee yaaddisanii akkas sirra yaadee lamaan keessanuu halkan tokko bulchan sun biyyi seerri jiru keessatti gochi sirraa raawwatanii qoricha isin hafeen qoricha hirriba addaa haa ta'u garuu gochi gara jabummaa keessi nama ajjechaan garaagarummaa qabu garagara. Galee sun mana namaa dhuftee erga dhufteetiin mucayyoo kana gargaaraa rakkattee dhuftee jedheeti akka nama tokko si beekaa biyya si beekaa rakkatee jira jettee natti waan turte biyya jalqaba. Itire annaa rakkadhee biyyaa bahee hojii dhabee taa'ee jira. Maatiin kiyya akkasii naan jettee natti mootiin turre biyya jalqaba. Sababni miti irraa qarshii si kennee jira. Ati barbaadu si gargaara. Ati barbaadu na gaafata. Yoo rakkatee jiraatti iddoo kamitti dhufee si gargaaruu fi qophiidha sun jedhee ati deemtee garagaltee qarshiidhaan aadaa yaada waatii itti gocha akkasii raawwachuun sirriidha. Yeroo ani wanta ati raawwatte suni baay'ee ulfaata si galee garuu halkan tokko osoo hin bulin mana seeraas fidee sanuu eessa si dhabeetta akka beetiin guyyaa tokko bultee baatisanii itti dookumentii hattee garuu kan ishii ganaadha. Cubbuu baay'ee hojjetaa jirti garuu akka ishiin kaabsaniif osoo hin taane akka obboleessii callee uttalu sana osoo hin taane galee maatii haadhaa fi abbaa isaa ishii san daawwitan. Haadhaaf abbaa ishii san kabajeeti. Maatii ishii kabajamaadha. Garuu ijoolleen baalagee yoo balleessitee fi maatii isaanii sababa isaaniitiif akkasitti ol qaban. Lamaan isaanii baalagee. Atis baalagee baalagee taate sirriin ta'u si galee waan ati barbaadu si gargaaraa ture qarshiillee taatu maalumaaf sababanii fi wanta akkasii raawwachuu yaalte natti miti viidiyoo soorabaa waan ta'eef ifa godhu. Sagalee kan kee ol kaasee dubbadhu. Kanaaf viidiyoo soorabaa jira gocha raawwatanii yoo itti gaabbitee jiraatte angaruu ammaa fi sinhidhu yoo ati adabbii kana waati ammas illee deebi'ee gocha gadhee kana raawwadhe anaa miti anaan fakkee wanti ta'e galbeera ammaan booda of eeggadha waan ta'eef anaaf mucayyoollee gargar baaftanii filatanii gargar baasuun waan keessatti innis gargar baanee jirra. Amma garuu ana osoo hin taane namoota akka kiyyaa lammata irra deebitee wanta kana kan miidhamu miitu. Ifa gadhee sagalee kan kee hin sodaatin waan hattuu waan ta'e hattuu hin sodaatti gocha gadhee itti gaabbite moo akkamitti Tapi dhugaa dhugaa. sagalee kan gaddista. Maal jechuu barbaade ammaan booda ifama sii godhee jira. Nama ilma namaa irraa miti beellada irratti gocha kanaan raawwatan si galee beellada harka kan keetiin guddiftee ajjeerta baafte osoo lubbuun jirtu. Kanaaf cubbuu guddaa hojjettee ana raawwachuu kan kee irraa kun qabu. Garuu namoota akka kiyyaa irratti ammaan booda hin raawwatin gocha akkasii irraa sin jedha amma qaama seenaa sitti yaamuun barbaadu. Sirreessiitii jireenya kan kee uumaa kanaan mana hidhaatti akka shamni barbaada. Jireenya kan kee akka fooyyessu siidhaama. Namoota gadhee akkanarraa fudhachuu qabda. Isheellee yaamee gadanneen gorsaa atis waan gochuu qabda. Lamaan keessanuu si yaamee mucayyoo si qabeeti gocha akka fudhatte dhiifama gaafattee ammaan boodatti hin deebiniiti. Fayyaafii siin jedha booda mana galii taatillee waarii booda si yaama. Mucayyoo wajjin bulteeti ishii wajjin lamaan keessanuu bakka tokko beeti waan jiru sitti hima. Atis balleessaa kan kee erga beektu ishiis balleessaa ishee yoo balleessaa kiyya dhiifama jettee yookaan dhuftu ta'e ati balleessaa kan kee dhiifama goote waan ta'eef si gallachiisuu danda'a. Yoo ishiin kanumaa itti fufa kan jettu ta'e ishiin waagaa hojii ishee argachuu dandeessi hojiin harka ishee jechuudha. Maaliif nama hojii harka isaatti qabsiisa. Garuu nama tokko jalqabaan gorsa ta'a. Sirriis ta'a yoo sirrii gocha isa fudhachuu baate naaf hin ta'uu kan jettee hojiin itti agarsiisa jechuudha. Qaama seeratti ibsuu barbaada. Garuu of qusattii gocha kanarraa haa deemtu. Daa'imnis waan taateef gocha gadhee kanarraa haa deemtu. Obboleeyyan kiyyaa siis obboleeyyan kiyyaa akka miidhamtan hin barbaadu lamaan keessan isin jaalladha. Kanaaf fayyaa ta'eef waan dhufteef galatoomii chawoo qabali. Baay'ee baay'ee galatuushi. Shoora guddaa. Kanaaf hordoftoota keenya nama balleessa tokko dhiifama gaafachuun dhiifama gochuun kabajamu. Namni nama ajjeesee dhiifama ni godha. Garuu dhiifama godheeraa fi lamaan isaanii akka hidhamne barbaada. Amma lamaan isaanii bakka tokkotti yaamee ishiinis booddee galtee haa deemtu. Jeesas yaamee dhiifama godha. Yoo gocha kanarraa of qusanne ta'e waagaa isaan kabachiisa jechuudha. Kanaaf beeksisi yaamee booddee gabas ta'ee hojjechiisa. Fayyaa naa ta'a.